isaanti abbootiin kenna loon bacaa warri horsiifatan loon 20 loon 30 kan elmatanu aanaan isa baarree kanatti raafatan jechuu kaayitti raafatan kun kun saapan kun saapana saapanni kun kan barbaachise bareedina isaatiif kan hodhame gogaa irraa hojjetama gogaa loon irraa hojjetama kun faaya itti naqame akkana bareedee ta'e jechuu garasitti yoo dhufne immoo kun baarree jedhama akkuma argitan kun baarreedha baarreen kun gaafa aanaan asitti itiffamee naqameen booda raafameen booda areera jechuu kan dhadhaan keessaa bahe raafamee kan dhadhaan keessaa bahe areerri sun asitti naqama jechuu gaafa durii amma areera namni dhuga malee gaafa durii jabbilee dhuga aadaa oromoo gujii keessatti loon baay'ee waan qabanuuf namaa miti kan dhugu jabbileetti dhuga kanaafuu areerri asitti naqama akkuma dhagartan kunillee areera kan itti naqamu kun immoo ka'umsi qodaa kana qodaa jechuun buqqee ennaama kun waan latu hin lata baddaa keessaa lata kana midhaabee muti ofumaa lata gaafa late immoo morma isaa kuttee haati tokko gaafa meeshaa kanatti jijjiirtee hodhitee tajaajila aananiitiif akka inni oolu jalqaba isa kana baddaa keessaa yookiin raaqa keessaan fuutee hodhiti jechuudha. Kun immoo kan agartan baay'inaan meeshaa aananiiti. Kun amma ciicoo saaphanaa jenna. Isaan kun hammi isaa kun guddaa kun diqqaatu malee ciicoo saaphanaati. Ciicoon saaphanaa kun gaafa intalti durraa heerumtu aanaa itichitee ba'attee heerumti jechuudha. Gaafa heerumta haatis aanaa itichitee fi aanaa dhamanqanne jechuun bishaan aanaan hin qabne. Ujuun moo keessaa bahee dhadhaan itti naqamee itittuu gogaa ba'attee heerumte jechuudha. Akkasumas immoo mana keessatti tajaajilarra oola. Tajaajilli inni kennu aanaan gaafa elmamu kun okoleedha. Gaafa kanatti elmamu okolee mukaan hojjetama kuni. Akkasumas kan gogaas hin jira gogaarraa kan hojjetamu okoleen kan jennu kan. Okoleen kun gogaarraa hojjetama sun mukarraa hojjetama okolee kanatti elmamee qoraafamee elmamee gara ciicootti naqama garasitti dhufa jechuudha as keessatti itita itittuun qophaa'ee akkuma gaafa isinitti agarsiise kanatti naqamee raafama jechuudha kanaafu kun ciicoo saaphanaatu kun immoo inni keessaa akka malee diqqaatu kun wanni jedhamu qecuu jedhama kun qecuu dhadhaati. Dhadhaa akkamiiti yennaa jettan dhadhaa nyaataa doon ta'in uddaa waliin tumamee uddaa waan dhadhaa mataa ittiin dibatamu uddaa garaagaraa itti tumanee naqane kun yeroo dheeraaf ji'a tokko caalaa turuu danda'a dhadhaa as keessatti hin badu bilchaatee gara foolee biraatti hin jijjiiramu dhadhaa san ifatti jechuudha kun immoo aanannoo jedhama aanannoo kan jennu. Namni tokko maatii keessattuu dargaggeessi ilmi dhiiraa aanannoo qaba. Aanannoon kun kamii yennaa jennu aananni haati mataa mataaf ilma dhiiraa saniif hodhitee akkuma isin agarsiise buqqee kana jechuu jalli isaa haati tokko hodhitee midhaasite aanannoo mucaa ifiitiif ilma ifiitiif hodhitee lafa keetti. Kan keettusaa aanammii itti naqani. Aanammi gaafa karaa deemu gaafa horiitis. Gaafa ala bahee gaddeebi'u illee aanannoo ebeluuti jedhame maqaa itti kaa'ame maqaa nama saniitiin dhaqee fudhatee adda hokkifameen fudhatee dhuga jechuudha. Kun akkuma dhagarre waa dhangala'oo ta'e waa aananirra itittuu areera jenne akkaataa wanni isaatii addaan qoonne laallee jirra kana isa kanammoo waan nyaata gujiin keenya haala meeshaa ittiin nyaatu. Wanni inni nyaatu sun maali akkamii wanni meeshaa itti qophaa'u sun kan jennu kana laalla kun qorii jedhama qorii qadaadaati qorii qadaadaa kun nyaata adda addaa itti dhiyeessan jechuu itti massuus danda'an fakkeenyaaf qodaan kun
gaafa meeshaa kana keessatti wanni isaan masanu marqa faa ta'uu danda'a. Marqa garbuurraa hojjetama. Haati tokko marqitee lafa keetti yeroo dheeraa fudhata. Yeroo dheeraa ta'uu danda'a. Hin badu jechuudha. Kunimmoo qorii bunaati. Buna yennaa qopheessanu qorii itti baasanii itti nyaatanu jechuudha. Kunillee qorii qadaadaati. Kan argitan kunimmoo bocamee kan hojjetamu kun hodhaadhaan kan qophaa'u kun irri caalaa kun amma kan mukaa kun wanni laaqaa itti qopheessan jechuudha. Laaqaa jechuun asitti akka marqaa isiniin jedhe as laaqaan immoo isa hin laafa jechuudha. Dhadhaa kan hojjetamu laaqaa itti naqamee itti qophaa'a jechuudha. Kunis immoo akkasumas kochee waan jedhanu jira. Kochee foon horii dulloomeerra kan hojjetamu dhadhaa. Foon kossanee sirriitti gossanee dhadhaa waan qabu damma qaba. Iddoo tokko itti naqanii asitti abbaa warraa qofaaf kennama. Haati warraa tokko qopheessitee abbaa warraatiif lafa keetti. Kan isiin keette san immoo abbaa warraa qofaatti keessummaaf kennuu danda'a. Nam biraa hin tuqu jechuudha aadaa Gujii keessatti. Kun immoo boraatii jedhama. Kun kan argitanu boraatii jedhama. Boraatiin kun dur abbootiin keenya gaafa neenqa ajjeese. Gaafa neenqa ajjeese dhufee dhadhaa dibata. Kun qorii jedhama. Qorii kana keessatti kan arginu kun mooqa. Mooqaan kun bunni keloo as keessa hin jiru malee kelootti gaafa buna qalanu mooqaa kanaan baasan sibiilarraa hojjetama. Kan mukaanis hojjetamu jira. Muka bocanee akkasitti bareechanii buna itti baasanii akkasumas bunaan nyaatan. Mooqaa kanaan buna nyaatan jechuudha. Kun buudarraa hojjetama. Amma nuti kubbaayyaa jenna waan bishaanii ittiin dhugnu waan damma ittiin dhugnu dhugaatii kan ittiin dhugnu jechuudha. Aannan yoo teete buqqeen yookiin ciicoo wayiitiin akkasumas akkuma hangafa isiniin jenne aannan noo dhugama waan teeteef surrakkoo hin qabu garuu waan dhangala'aa ta'e tokko bookaas ta'ee kanaan dhugama duloo ala jechuudha. Kunis bunaan nyaatama mukarraa hojjetama. Gaafa ammayyoomee amma garasii meeshaa ammaa kanatti odoo hin galiniin dura kana bunni kan ittiin nyaatamu mukaan bocamee mukarraa hojjetama. Kan biraan immoo isa kophee abbootiin dargaggeessi nama dhiiraa kan keessatu kan dur dhimbiiraa jedhama. Dhimbiiraan kun goommaarraa hojjetama jechuudha. Qoreen seenuu hin danda'u. Keessatti meeshaa qonnaa meeshaa ittiin lafa faa aramuu dandeenyuu fi faaya isinitti agarsiisa. As keessatti kan jiru meeshaa faayaati. Fakkeenyaaf akka kaa'adhee jiru kanatti haati tokko uffata aadaa egaa uffattee boodatti faaya kana kaawwatte jechuudha. Haala kanaan kaawwatte kan ittiin fayyadamuu dandeessudha. Kun ammoo billaa godeessa jedhama. Muka tokko wantoota tokko itti muruudhaafi abbootiin keenya ittiin fayyadamti. Kunis billaa sholeedhama. Kun sholeedhama. Akkunis haaluma kanaatiin muka ittiin muruudhaaf abbootiin keenya kan ittiin fayyadamuu danda'aniidha. Kun dhagaraadha. Sibiila isaati muka ittiin falaxuudhaaf kan ittiin fayyadamuu dandeenyu. As bira yoo dhufnu kun gomboo saddeeqaati. Sadan isaayyuu gomboo saddeeqaati. Saddeeqa qabdi. Ittiin taphatama. Abbootiin keenya ammattis dargaggoonni dagataa jiru malee kan ittiin taphatamaa turedha jechuudha. Kunis saddeeqa isaatti guduunfamee jira. Bashannanaaf abbootiin keenya taa'anii yeroo waaratanii, yeroo galgaleeffatanii, yeroo taphatanitti kan ittiin taphachuu danda'anii meeshaa aadaa keessaa isa tokkodha jechuudha. As bira yoo dhufnu kun moofara jedhama.
moofara qonnaaf kattiin qonna aadaatiin kattiin qotamuudha moofara meeshaa guutuusaa akka qabate gad biratti hodhufnu meeshaa guutuusaa akka xamadameetti jira jechuudha akka qotiyyootti xamadame gadirraa kaase haga oliitti qambarasaa wajjinu qambaras qabatee jira kunis meeshaa aadaa keessaa lafa kattiin harkaan kattiin qotanu qottoo jedhamudha jechuudha kabiraa meeshaa aadaa sirbaa adda addaatiif kan itti fayyadamuu dandeenyu kunis asirraa hodhifnu fardaa oromoon gujii yookaan oromoon kamiyyuu fardaa yoo gulufu kan ittiin kooraa kooratudha kun jechuudha gilaasisa caasaa jedhama lamaan isaaniiyyuu caasaa jedhama uffanni ittiin ulama akka aadaatti wannaatti abiddattu jalaanii abiddi godhamee kan ittiin qayyamu jira qayyi kan ittiin qayyamu. Meeshaa aadaan muuziyeemii keessatti qophaa'uu isaa barbaachisaadha. Maaliif yoo jenne dhaloota ammaa meeshaa duri abbootiin keenya ittiin nyaataa ture, ittiin qotaa ture, ittiin fayyadamaa ture walumaa galatti amma dhaloota ammaa hin beeku raanfatamaa deemuu jira. Amma yeroo ammaa kana meeshaa aadaa iyyuu namni qopheessu nama muraasa. Namni hedduun dagataa ture jira jechuudha. Kanaafuu muuziyeemii keessa taa'uu isaa wanni guddoonni eemin inni barbaachisee fi dhaloota amma achiis ka amma jirus aadaan keenya kana fakkaata. Dura abbootiin keenya kanaan nyaataa turanii, kana fayyadamaa turanii jedhamee akka aadaan sun hin dagatamne jechuudha. Kun kan qophaa'e akkasitti gadi buunee mana manatti deemneeti meeshaan kun walitti sassaabame. Kanaafuu haalli mijataa hin qabu. Yuunivarsiitii Bulee Horaa keessatti addee amma inni jiru kun haala isaa mijaa'ee jiru. Maaliif keeshoon qophaa'ee meeshaa akka inni hin banne achi keessa taa'uu qaba. Akka inni wanneen hin nyaanne hantuutis nyaatuu danda'a. Mukii yoo mukaa hojjetama qoyee nyaatuu danda'a. Buunqee bada jechuudha. Afaan keenyatti gabaabumatti buunqee bada. Akka waan san hin teeneef addee sirrii ta'e. Addee inni jiru kunillee diqqaa meeshaa aadaa hedduudha akkuma siin jenne guurree sassaabnee itti dhaqqabuu hin dandeenyu hedduudha akka malee. Akka galii galchuu danda'u akkasumas dhaloonni amma muuziyeemii hundeeffamee kadhaga'anii namni hundiyyuu seenee akka daawwachuu danda'uu fi banaa akka ta'uu fi haalatti nuuf mijaa'uudha beektaa manni nutti dhiphate haalli nuuf hin mijoofneef malee. Meeshaalee aadaa Oromoo baay'eedha akka maqaan beekamne. Kanammoo asitti kun argamuun isaa dhaloota hin beekne beeksisuudhaaf meeshaalee garaagaraatu jira. Meeshaaleen kun ammoo kan qabatamuuf kan hin qabamne. Fakkeenyaaf sirna gadaa akka intanjabil kaasiraariitti jirutti kan galmaa'e kan qabannee fi kan arginu. Fakkeenya meeshaalee argamu kun dhaloota barsiisu. Dhaloonni meeshaa aadaa uummanni Oromoo kun aadaa akkamii qaba? Uummata Oromoo qofaa miti namni biraa uummati kun aadaa akkanaa qaba. Sirna dimokiraasii akkanaa qaba. Dimokiraasii dhugaa ta'uu isaatiif akkamii akka inni qabu dhaloota dhufuun dhaalchisuudhaaf kun asii argamu dhaloonni kun har'aa irraa barate dhaloota asii achi dhufuuf bakka guddaa qaba. Sadarkaa Oromoo Gujii irraa ka'uun kan Oromoo kan biraas bakka tokkotti walitti fidee Godambaa keessatti kuuftee ittiin barsiista. Gaafa dhugu maalitti dhugaa? Gaafa uffatte maal uffachaa turee? Maaliin qotaa turee? Maaliin waraanaa turee? Meeshaa muuziqaa akkamiitiin sirbaa turee? Warreen jedhaman kana har'arra dhiibbaa westernizationiitiin akkasumas immoo dhiibbaa adda addaatiin waan Oromoon duritti fayyadamaa ture kun hin jiru har'a. Isa san immoo yookaan danda'amna rivaatalaayiz gochuu yoon danda'amu ta'e immoo akka namni irraa baratu gochuun. Dhaafii dirqama maal gochuu qabdaa? Godaambaa keessa kaa'uun dirqamadha jechuudha. Kunimmoo maaliif fayyada? Barataan addanatti baratu qofti ilaalee abbaltii adda addaa, assaayimentii adda addaa yookaas immoo waan biraa akka jinii jedhuuf osoo hin taane isa san qofaadhaaf sadarkaa xiqqoo kanatti ilaaluu qofa osoo hin taane qorattoonni adda addaa biyyoota adda addaa irraatiin dhufu. Yeroo sana akkuma salphaatti Godaambaa kana seenaniiti
meeshaa barbaadan ilaalanii ganaa iddoo adda addaa deemutu isaan naqatiin bakkuma tokkotti waan yeroo muraasa gidduutti waan barbaadan argatanii deemuu danda'u jechuudha.